ماكينه ولودو يا جولي امبودو فتو ورقه تافا ادماسوني يا جولي امبودو فتو ورقه تافا ادماسوني سوقدي ما كوكو فالتا بشيتا غرا نتيكا سوفي سوقدي ما كوكو فالتا بشيتا غرا نتيكا سوفي ماكينه ولودو فو تومبي جادا تونا رانغوديتا Makina walodufu tumbi chada tu narangwa dena apa fete fuke ni mana nolu ani nagadeta apa fete fike ni mana nolu ani nagadeta apa fete fuke ni mana nolu ani nagadeta apa fete fuke ni mana nolu ani nagadeta ya jole awashtuftu ورقه تافا ادماسوني يا جولي اواش دفتو ورقه تافا ادماسوني سوبدي ما كوكو فالتا بشيتا غرا نتيكا سوفي سوبدي ما كوكو فالتا بشيتا غرا نتيكا سوفي ماكينا ولو دفو تومبي جادا تو نارانغو ديدا ماكينا ولو دفو tumbi jada tu narangodeta aba fete fuke ni mananolu ani nagadeta weye liduko maki fidirachu maki live ranger tu niti msamirako palo linjeni fronadako jamare eko ya likise ilmo kanani lensu tikashti jamare eko ya bilile yofi nawadi ikanarga siaradani Kangurmu si barbadani kanarga siaradani kangurmu si barbadani sirbi kumbaizu ya naf sirban janja manje de sirbesu kuya toko na ilalana jan toko jirti na baye ne jallati animo tankora akka akum na mabaja ji kabun ittof idiba ishem baye baka ne jallati kima guya nani baka gaf gafi nganiti de na ero anargu jamaren kun amma bas rachu no todo partita te jide ta maner gitani rachu kun no todo partita te jide jamare maka safara ko ti de ani safara ti jamu na jide bakani ti dalade gu dadetti e jamu ko na jide jamu ti fa na jide jame na jide akulam jame na jide on jide ani na jamare na naf parre fami jamare makasa fara kote safara jame na jamu ko na je jamutti na je onje danimo ya kas anafsir bbaye anafsir bame afano romo rati baje no artist oni sun yero anati yatani yanni sir bicha sani fudu ama fakenyaf abonati tol te gurba malo sinati tol te gurba yo sajeram nasanat tan guyato ko boleti nargetena chalu mete fajajina ilalti ani malta ten tallede sufiu fadera guyasan manasiri ke wadera nani sheya chalu mete tesek anuma ilala chalu mete wa barisiti male nanje dan jamare ne chu entana sinasanat sul bakanda baran chapchabina inchapchabinoro war ko to baka mana gafto ko amma mana foni de min jo linking e doy ta manni baka man momon mator demo har kisani malakata embe ko shugutin yo akasiti ni bante jo ero manni lukato ko dapate jo animale da taksi da moy len jala kase denjel kade e da jo linking e chabacham mali da manni akasuma manni nastagaba baka tor meda godan baka mar kasti oromun chapchabinshi disa anu vakiya astanagaji cafe den tanitana astanagaji na astanagaji dal tanitana ma vakiya astanagaji na sirmide kasida bill yeah thank you Jab-jabin. Fonada kon jab-jabin. Dabbaran jab-jabin. Chave-chabun in dabbara fonada.
waan tokko tokko wal sirreessuu qabna. Jajjabina. Wanti immoo taaskii keessa. Taaskii keessa hin gadda. Ani gabbinaa taa'eera. Gabbinaa taa'ee mucaawwee taaskii keessatti duubarraa sirba baniira. Ani yeroo naachi dhufu teessilaan oofa bakka foonaa naqo. Na waan tokko tokko akkasitti walitti himuun gaariidha. Guys, it's almost. Maaliif? Maa akkas na ilaalta re? Maal barbaadde? Duqeeta. Timirtii sirraa fudhachuuf. Ati nama tamaaruu miti yoo tamaarte illee nama qabatu miti. Mataan kee kun daddabaadha. Daddab tamaarii naanta. Ati gisee meeqa? Ati barsiisee? Galata bisi. Barumsa koorsii guyyaa meeqa? Ijaa meeqa sii kenna? Ayi waan likiskisii hin baradhu. Likiskisii. Sammuun koon qabatu likiskisii si duqeeta. Sammuun kee yoo timirtii hin qaban. Adabbii tokkoffaa. Deema adabbii lafarra kan dhalatu ta'e. Kamtaan godha. Gaayis dabarsa dabarsaan godha qilleetaa miikan. Oromoo intini kee likiskisii kee dhattu. Daa kana barumsi galuu qaata barsiisa. Baartii meeqa koorsii kee jala illee ni kenna. Bilginnaan baradhaa sirra. Bilginnaan baradhaa sirra. Bilginnaan baradhaa sirra. Maal isin jettu laa? Bilginnaan baradhaa jettu. Afaan guuttattee as of diibarsa nuu bilginnaan baradhaa. Lakkii bilginnaan baradhu waan nuu barataa profeesarannata injinariingii si barsiisa. Ati haadhoku galgalaaf ganama qaame rabbitu darajaa kana sii kenne haadhoku. Ameen. Chiikonni immoo si edda lamaffaa fuute chiikonni fikiriin isaanii irra diifidi chiikonni ko ani maaltu na galuu dide masala nama gaarii immoo nama baalagee jaallatu chiikonni ani giraa na qabbee bira. Nama gaarii akkanaan baalagee gadi sitira argaan bira. Eddantini. Ashokshaagii. Baay'isee gabaa. Dhokattee kan dhageessu taasisaaf gootota danfeedhaan jirti. Radi. Elilli awurraa. Edda girigirii goote gabaa kee dabale barfoonaan. Gabaan kee xifiidhaan dabale. Akkamittiin dabale? Ani qabsaa haqaa ta'uu amananii jiru. Qabsaa dhugaan illee tokko qabee. Ayi hunat ati nutti dhufin radii koo foonaa asliin faa dhufan. Ati achuun xinnoo ture haa dhufu. Ati tara gaaggayis xinnoo. Wayne biyya na jibbisiis tagaagadheen kulo. Dhugaadhaan bara biyya gara guddaa maal irraa jechuun jalqaba irra nasi mata eerfoorti jedhaa inni hin da'uun shamarran hin galal kararraa jedha. Min maalatu na? Ani beeku egaa ati biyya dhufnaan waggaa shanii booda haadha siiqee waan qabaa nutti natti hin fakkaatu. Bakka hin galu bakka warri biyyaaf. Hooqii meeqa fara galta? Afraffaar. Of darbadha. Giddii waraabbataa siidaa siidaa naan boofi Finfinnee keessatti. Arsii keessattis tokko nan barbaada. Ani arsii miti waraan ijoollee Finfinnee jaante duqeetaa. Ayi hundee siidaa taanaan arsii keessas tokko nan barbaada dargee keessas tokko nan barbaada. Gara hundee yoo atam darbite Oromiyaa kutaa 11 keessa siidaa 12 qabdaati. Oromiyaa kutaa 11 keessattii fi Finfinnee keessatti. Ofan amma dhumutti eegu dhingata fireewwan qaba. Adabbii lammaffaa afaan kan qabamu adabbii lammaffaa daandiin atinaa baaste nuuf baaste sirriidha. Anis daandii kan. Waan akkasii leetaa mi waan akkasii isin hin jedhu leetaa. Daandiin kee kun sirriidha. Anis si duuban jira. Amma karaa ati qabatte kana irratti dhufuuf yeroo gabaabaan na eeggatatte dubbatta. Ani tiriidantii Oromoo dhiyaadhoo koo. Hizbiin koo bakka meeqatti na eega. Chiikii irratti chiikiin daraara bu'anne. Tiriidantii jechuun kan argitee ulaagaa akkanaa guuttateedha malee ganaa laganaa siingilii hin taane ani tiriidantii nanyi ayi kabdam. Chiikii irratti chiikiin daraara bu'u mirga kooti. Ayyee adabbii sharaffaa karaa dhufte kanaan baatee tarta. Kanama dhufte kana. Bakka ayi ofiin darbadha. Oromoo koo hin beektu yeroo lubbuun jirutti ani isiniif waan gaarii qofan gochachaa. Mudii waan osoo namni nu dhagaa hin jiru naaf si malee shoolloqii tarii dafe. Milik. Amallatu. Fayyasi.
tun tokko si katay na tipala ture. Okay okay tokko da gawat utama nyi je chaya. Ati bareda tokko utama. Seti mi ayara fakkata kata kata mu. Usha. Dabal kar na go down dum tikesan guys. Memona. Guys, enyu na ka di fama gasto ba kula ko tun da yaya ya ko raju. Ati dawan. Ala ta kuma furin kunne ba. Ada pin kuma furin nan jennet. Age ba duraju. Tante la ka ujatamne. Minna. Filipin na ga sati kulo nam takawa na jette. Ciki kutak kutak tokko kaba mana tinggal fanne male mudi sura kawa. Dan di magetre jira di sin na jette kita di sani sidis. Ani vaizi dubar tota ya kasi ya asiratan ko samiti. Ani dobirati ani bayen kana. Asirat salfatu sodatu lavat angat dari agarat fi jati jari dena toda. Shamarre. Nama kana nama nina. Badu badu. Hei unako. Fatai chajira anoko. Ganni ko kashti. Welcome unako mengisti. Namu angga jaran. Tata kura. Ya bona, ya ron tabatayona. Hada firon jirti sibira. Injustu. Jirti. Hada firo jirta. Jirtu wallahi mana namati kamarat. Bona. Jira jira nanta. Mana dira di kamar. Abes gotako. Abdi. Yo. Enggak ada mudi nuti kakak temi teh ada kok. Nuti masalah. Gurbati salami kan ya saya jelas balik. Naga ada miti apa? Balik. Mata rafte je cuma balik di sana. Mereka tak tahu sahdi. Abdi ko naga ada kok. Naga ada kok tak. Oh boleh sekiya bagai najirati. Balik tamu. Amin amin. Ya jira. Berdeh bangka kau reh motor ni temal tu. Bona ko eh enggala berchati bayi si Amerika itu jira bona ko. Jira eh kau itu apa tu rupa? Kau itu apa tu rupa? Kau itu apa tu rupa? Angka yang tu berdeh orang ni jira dah aku tadi. Bona ko itu apa rade mabar? Ya itu apa rade sih kau rupa? Gogo gogo kesannya tu darah chat jira mana tifakat. Darak chati dama gugug sama. Lugar. Niko, thank you. Kumala magafati. Amerika yuriyo nukwa chiyo. Kani, aku kumala magafati jidati kumala manchu fika. Zawadi ala mbaki. Ay, maari, dahani ya sarufu. Dahani sarufu. Minno bali chalo ko batatapi miyo. Alayi maja chalaras la ya samri lalala. Aonde noga nuro ulatchika? Nuro fano, habibi. Fahamuza. Siu ko, falida. Garako birbir nagote, siu ko kia. Angaru, garankyo bayi se hawa. Oto si navira olte, nagamma chiste, shakitintia. Kileta mi kai katamiam, kalbi. Oye, oye. Yo sibira olte mal gota. Mal isi tera gambar. Tap tap. Arab beri gelo atau beri elal tu lebar solo. Guys timing kita naik, timing kita tinggal bungsu guys. Timing. Tapa dumati guys. Kami juga jiratan. Guys tapa dumati naik, timing kita guys. Guys timing kita naik. Ada firof dawal. Ayo kau tidak boleh, tidak boleh. Maljan, itu dah wulti tadi nak. Ada firoko. Aye, dah wulti dia biarkan. Itu dah wulti dia kerjanya. Go one sih, tadi keljaja nak guna telefon ada. Kau ane malay keljaja ni jero. Nanti ni jero. Nah, apa tadi? Wah. Ya? Wah, phone ada ko. Kalau dia kasih dis, dah wala. Silky kena rayu, dah wala jadu.
نتركي داشي سيباز نتركي نيچو فتاو دوال يسرع هيدا اما دوالارتا دوالت ديبيا نتركي نيچو فتاو ان دوال اي سلكي عبدي عبدي كو ترقا غيكا دو كو كسجد مال اي كسجد ان قرن قرن نكاو بس هيا عبد ياتي بالبلي كنيف افانا لبان بيتا لك افانو ماما افانو رموتي ناسوس تيلي نما شفادا جتي واني وانا شفادا مقلق يتي مقلق يجو ماي شفادي بالبلي شفادا بالبلي هذا في روح شوفانا ايه ساعتي كان انسل كي شوفتي سديم تيجي قوة تقو باقا بيا برا سيكت طوامده ايشي اما كمان هو ده ايشي انگرو كاعتي كان انسل كي شوفتي سديم تيجي موتورا توقع ديگن موتورا شوفتر رفتي قادائي ما قبضي ما قادائي ما دي اي تارت تارون غاري ده تارت تارشياتيس باقا كتاتي موتورا قبلتا قيس يقول لي فين تنيتي ميات نكايكا يقول لي فين بنامي تيات ارادا تاو ارادا تاي يون دي سيبا اما يون سيبا